Sheeka, dubbadhaa, dabareen keessan. Jamiila, atu dubbatte bareeda. Jamiilaatu nuu fidde sheeka. Jamiila, dubbadhu, sana booda sheeka naa dubbatani. Ayyee, galatooma hundi keessanii, namoonni as jala jirtan nama 15,000, hundi keessanuu galatooma. Namni baay'een araara kana jaalatee dhufe. Ani Aslii baay'ee galatoomisiin jedha, ulfaadhu. Ulfinni mana keetitti haa galu. Reefuullee waa kaasteerta. Namni hundinuu si lollaan isheettee deebite. Sheekallee torbaan keenya boruuyyuu na fakkaate laaqana naaf feeranii wal arginee jirra. Galatooma, amma ammoo isinii bilbillaan yaaduma san fudhattanii dhuftanii ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jedha. Namoonni asirra jirtan, jaarsonni yaada kana kaastan, maaliifi namni sheeka Roobiillee hin jaalata, Asliillee hin jaalata. Kanaaf wanti kun osoo nama biraa taate haganan guddattu. Namni waan isin jaalatuuf wanti keessan waan guddaa miti, wanti xiqqoolleen guddaa taati. Rabbiin isin haa kabaju, isin martinuyyuu iddoo ulfinnaatitti. Uummanni haga isin jaalatu argitanii jirtan, haga namni isin kabaju argitan. Namni asirra jiru, jaarsonni kunniin, Asliillee haa ta'u, Hamzaallee haa ta'u, Abdiillee haa ta'u, Ahmedillee, namoonni biraallee, osoo namni biraa wal lolle hagana jabaatanii asirratti sa'atii qaba namni martinuu yeroo itti taphatu, yeroo itti haasa'u, yeroo namaan itti wal qunnamu. Teessan tun jabaannaan as dhufanii. Mansuur, baay'ee galatoomsiin jechuu barbaada isin martinuyyuu. Kanaafuu araara kana namoonni feetanii hundi keessanuyyuu sa'atii keessan gubdanii as jala argamtanillee galatoomaa jedha. Shee Adde Jamiila, galatoomi. Dabareen kan sheekaati. Sheeka, dubbadha. Yoo dandeesse Asli sheeka bukkee nuu kottu. Mansuuree, na bukkee kaa'i. Sheeka bukkee naa gori. Sana booda itti fufna. Ulfaadhaa, galatooma warri jala jirtanii fi gubbaa jirtanis, nutis kanuma barbaanna. Keessattuu nama sheekaa haasawni isaa ni sharafama, doolaaraan sharafamaa, diinaaraan sharafama. Ani Dr. Asliin awwala akkuma na hammeesse lafaa ka'ee eeganaa duuba dhufeen haasa'e. Haasa'ullee hin barbaanne, gadambifadhee liqimsee taaziyaa abbaa kiyyaatiin wal bira na harkaa taate. Anaa booyaa jiru jimaata madaa guddaa qaba. Abbaan kiyya duraan hin du'ee nuun jedhan, eessatti akka du'e hin beeknu. Gariin gaara gadiiti nuun jedha, gariin gara biraati jedha, gariin hin duuneeyyu, biyya alaa bahe nuun jedha. Akkasitti sadaqaa baasuu dhabne. Guyyaa dheengaddaadhaa namni wahii Gindhiirirraa naa dawwalee, edaa ijoo ka jaal Tukeetii isinii nuun jedhe. Obboleessi kiyya sheeka Goobbaatu Tukeen akkana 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 jedhee haasaye abbaa kiyya. Achirra beeke. Edaa isin ka jaal Tukeetii nuun jedhe. An sheeka Roobee jechuun si beeka malee ka jaal Tukeetii naan jedhe. Booyaa natti hime. Bara Rabbii ammootiin qabsoo bakka inni itti du'e beeka. Guyyaa jimaataa lolli oo'ee bakka sanitti du'ee naan jennaan madaa hedduu, imimmaan hedduu natti jira, madaa hedduu. Achirraa ta Asliin tunillee natti dhufte, achirraa dhukaasa kiyya. Laa ilaaha illallah. Ani maal jedha ree kana? Maal jedha ree kana? Waan jedhu hin qabu. An kana waan jedhu hin qabu. Matarayaasni hin dhaqee bakka mara ga'ee, laakiin ammootiniin haasawni Asliillee numa laalama. Hin deema. Ani osoo Aslii waan jedhin dura miidiyaa banee wayita jedhu takkaa live namni kumaa ol hin tarre, 300 ol, 400 akkasuma ol. 1000 seenee jennaan ofirraa cufee iyyuu sodaadhe, maali badaa uummanni maa yaa'ee jedhee cufe. Galgala asii itti deebi'e. Dhaabatee 3000 seenu, namni 300 ol hin tarree, barkiyya 400 yoo guddate. Sila namni maa dhufe jedhu 1000 edaa namni ajandaa barbaada bada jara namaaluma jettan. Ajandaa barbaada edaa namni. Laa ilaaha illallah. Saniin achi ammootiin anillee na buttee taaziyaa abbaa kiyyaatiin illee wal afoo dhuftee, Rabbi haa araaramuu jedhame, isin martu dhuftee wanni jedhe silaa dursa anatu namootni fakkeenya akka narraa ta'u, namni fakkeenya narraa ta'u baaba kana afwii baaba ammootiniin bulii 3 caala ee dhugaadha, namni waliin loluun hin ta'u yoo diinii keessatti wal dhabanii waliin oodan malee. Diinii keessatti yoo sababaa san namtichi diiniidhaaf keessatti ol oodee waggaallee oodee sababa saniin ka deebi'u taate, garuu duniyaaf jecha bulii 3 ol waliin ooduun hin ta'u. Nama karaa namaa godhu an. Barumsa shari'aallee Rabbi naa kenne, alhamdulillah rabbil aalamiin, namni waa hedduuf narraa laala. Sanumaafuu haasawa tiyya takkittii santu. 100,000 meeqa jedhe silaan fooqii san. 100,000 meeqa jedhe bata jedhan 180,000 jedhe. Haga har'aa Badaa naannee sheeka gaafa kamittan. 180,000 san sharafe namni ilaala. Isii ilaale argitanii value isiin qabdu argite, nama sheekaa irraa kun hin maluufi bar. Namni sheekaa akkamii akkana dubbateefi bar. Jechi kiyya keessattuu ni ilaalamti. Ani diinii akkuma qat godhee kallattiidhaan sitti hima. Kijib hin jaaladhu dhugaa malee. Garuu anaa akkamitti akka dhufa jedhee 180,000 wayituma san viidiyoo mucaa wayii narra waraabe argee wayitaa gaafadhu akkana 38,000 naan jedhan. Sila maaliree wanni kun qilee nu seensifte yoo jedhe mee takka ajandaa haa ta'u jedhee hima callise. Rabbiin sodaa sanuu rabbiin sodaatu yeroo san silaa namaa hima, bulii 2 bulii 1 bulee eegana namaa hime sun tarte. Ammaaf waraanni kiyyallee dhufe, waraanni kiyyallee numaaf aare malee, quuqamu malee, daangaa waan dabreef Ahmad Cululleellee dhumarra ka'e malee hin dubbatu iyyuu. Aslii Ahmad Culullee takka dhumarra dubbate. Waa'ee bifaa kaafnaan bifa magaala kun diimaa kuni dalagaa rabbiiti haa taru. Maraafuu afwan lillaahi, rabbiif jecha garaan ta walitti hin deebine. Qoyyaa. Akkamii? Qoyyaa. Afwii akkam? Qoy qoy, afwii akkam? Rabbi quraana keessatti irra dabraa, wasfahuu jedha, fa'afu anhu wasfahu. Akkana jedha. Akkana jedha sheeka. Takkitti qoya. Aqulqullaa'u aslii kiyya. Qoy tana. Aslii Takkitti kiyya. irra. Aslii kiyya. Jedha maqaa isaa dhahaa kan namni isin afuu jettaniif akka beekamuuf. Aslii kiyya Ayyee. dhiifamaa afootillaa akkana. Akkana. Aish. Naga ልፈርምልህ። ነገ live ላይ ስለሆንኩኝ ና ልፈርምልህ። እሺ ያዝ እስቲ እንትን አደረከው። Malleetteessi. እሺ እንግዲህ Godhaafi jara nawa. Har'a waan Thank you. Okay. Asliidha. Waan kana ta'eef nu afwii feekii sanii miti ka beekuan. Rabbi quraana keessatti fa'afu anhu wasfahu jedha. Hiini isaa fa'afu jechaan irra dabra. Wasfahutu irra caala. Wasfahuun illee garaa bal'adhaa jechuun. Fa'afu anhu jechuun namni gariin irra dabree eega irra dabrellee ebaluun kun bara akkana na godhe rabbiif jecha dhiiseef malee jedhee dubbata. Yoo isa argullee bara anin dhiiseefi malee banni waan xiqqina godhee jedha fa'afuun sani. Wasfahuunoo ka'uma sanuu hin dubbanne yoo isa argillee jechuudha. Yoo inni itti dhufellee ka'uma sanuu hin dubbanne jecha rabbiif garaa bal'atee irra tare. Wa'fu anhu wasfahu san irra taree fan asliidha. Ka'oo isa argillee waan isaan dubbanne jechaan. Afuwan Afootillaa lillaahi. jedhame afootillaa. Afooytuu miti bara. Afuwan lillaahi asli. Afwan lillahi. Waa. Sheeka Roobi. Maqaa waami aslii. Eh? Maqaa waami aslii. Ani isaan dura dhiisee fi sheeka. Maqaa waami jedhiin. Afoo lillahi. Afoo inaa lillahi. Kuno. Okay, masha Allah. Eeshi Ahmad Culullee. Amma culullee tiyya. Kantiibaa Sheeka Roobi. Oh, Dhiifama jarana. Ahmad Culullee. Kantiiba. Dhagayeera, abdiin dhaga'ama sagalee. Sagaleen kee jira. Jalqaba irratti hawaasa jala jiruu fi ka gubbaa jirullee hundi keessanuu galatooma, ulfaadhaa jechuu barbaada. Anis ani akkuma sheeka Roobeen jedhe asliin qubaayyuun qabu, sila inni illee silaa na bokkosuu isaa waan hin laalle. Inni viidiyoo keenya nagarree kan irratti hojjanne fakkeenya shee Roobeen ammoo haa galatoomuu, baga nu waame. Maaliif jennaaniin namni akkuma shee Roobeen jedhe ani aslii jibbaa isaan qabu na beeka walii, yeroo baay'ee yoo namni aslii tuquuyyuu isarrallee irruma gora. An nama kamuu nama miidhamu irruma gora. Dubbii shee Roobee hin baay'ate, namni miidiyaa kanarra jiru marti gubbaa jalaa yoo namatti roobu ani keessuma bu'a utaalee beeyta. Qaayidaa amala kiyyaa. Gaafa nama tokkocha namni hundi akka social media kanarra jiru nama sanit duulu obsan qabu, an waanuma kiyya ajandama kiyya osoo hin taane dhaqee nama san defense godha. Ogguu kana jedhu ammoo hamtuu asliif yaadeetii miti. Jecha wayita dubbatu kan namni kamuu homa nama san aarsu waa jedha. Kuni jecha afaaniitii.